yaa carraa ofii kana dhugaa waaqayyoo dubbachuudhaaf nagaa isiniif haa baay'atu. Viidiyoo obboleettii keenya argaa jirtan kana, obboleettiin kun waggaa 4 biyya Arabaa hojjechaa kan turte gara biyya ishiitti Itoophiyaatti imaluudhaan balaan tasaa balaan makiinaa ishii mudate lubbuu ishii akka maleetti dabarte. Waaqayyoo mootummaa isaa keessatti ishii haa yaadatu. Inni amanatte kun boqonnaa ishiidhaaf haa laatu. Hojjetattee osoo ittiin boqotatin biyya ormaa keessatti jooraa dhiphachaa gadadoo yaaddoo biyya ormaa hundumaa dandeessee gammaddee gaafa ishiin gara biyya ishiitti imaltu seexannichi kiyyoo kaa'ee fi balaa tasaatiin maatii ishii biraa hanqise. Wayyoo nagaa waaqayyoo isiniif haa ta'u. Nagaa koo isin gaafachuu inni irraanfanne baay'ee keessi koo nagadde dhugaa dubbachuudhaaf ani viidiyoo ishii kana jala seenee yeroo ilaalu nama waan badaa dalagu miti. Mucayyoon kun afaan Oromoo yoo ta'uu baate adiyaadha. Inna hin faarfatti yeroo hunda jechaadha viidiyoo ishiin gallakkistu. Waaqayyo mootummaa isaa keessatti haa yaadatu. Lammaffaa immoo jireenya biyya lafaa kanarraa xiqqoo guyyaatti lafa kanarraa deemnu fi guyyaatti addunyaa kana gadi dhiifnee deemnu hin beeknu. Akkaataa ittiin deemnus akkaataa ittiin duunii gara keenya dhufus hin beeknu. Yeroo hunda garuu qophaa'utu nu barbaachisa. Sababiin isaa dhugaa waan hin jedhu wallaalee gadda onnee nama cabsu sirumaa ana akkanaa immoo hin argine. Siruma saayyuu gaddaa akka malee onnee nama cabsee nama boochisiisee nama gaddisiisu ana akkanaan argine. Waaqayyo isin haa oolchu, maatii keessan illee haa oolchu. Haati otoo eegaa jirtu, dhalli ishee otoo eegaa jirtu, abbaan otoo eegaa jiru, hundumtuu otoo mucaan koo nu dhufte jedhanii simachuudhaaf waan qaban hojjetatanii kaan tolchanii waan hundumaa mana keessatti si gijjuudhaan otoo eegaa jiranii seexanichi sun immoo karaa dalgaatti goree gammachuu maatii ishii gammachuu ishii gara gaddaatti jijjiire. Dhugaa waaqayyo waan akkanaa balaa tasaa kana miliqseetuma namaa oolchu. Kuni baay'ee tokko dhugaa rabbii dubbachuudhaaf waan hedduu takka nama gaddisiisu jechaadha. Gaddi kana caale gonkumaa hin jiru. Egaa wanti jedhan hin jiru. Waaqayyo jajjabina isaaniif haa kennu. Gammachuu maatii kanaa gaddatti jalaa seexanni jijjiirate. Egaa waan godhannis hin jiru, wanti ta'us hin jiru. Wanta inni fide immoo ishoodhaanii jaalachuudha. Yaada maal godhu murtoonni namaa murteesse guyyaa inni namaa kaa'e hin hanqatanii. Garuu immoo guyyaa ofii malee seexanni bakkeetti kuttee nama hambisti. Dhugaa rabbiiti waan akkana na gaddisiise. Wayyoo armeesh karaa eegaa jirtu. Dhala qabdi mucayyoon tuni dhala ishii abbaa manaa ishii. Yaa ishiin kan duute bade malee warri jiru homaa miti. Garuu amma lubbuu isaanii jiraatu. Amma dhaqanii too ishiitti dabalamanitti gubachaa jechaa aadaa afu. Waggaa 4 dirasii ilmoo isaanii kana hin argine. Har'a immoo ilmoo isaanii kana arguuf dhugaa waaqayyoo qilleensa kana keessa iyyuu deemtetu nagaadhaan biyyuma teenya Itoophiyaa tana waan ishiin qabdu hin beekan. Xonqaayii wayii qabdi ta'uu waan ittiin dhala namaa lafarraa duguugdu wayiitu waan hojjetamaa wayiitu biyya sana keessa jira. Biyyoota garaagaraa keessatti makiinadhaan hin deemama. Namni makiinadhaan bakka barbaade deemuu danda'a. Innumti biyya keenyaa kun akkam akka ta'e waan saa'u namaan galu. Ani shufeerota ishiitu dhugeetuma akkuma arganitti oofanii eenyoodhu ta'uu ani waanumti isaatu naaf gaaffidha. Kanaaf homaa miti jajjabina waaqayyo isaaniif haa kennu. Egaa kan itti dhufe kana maal godhuu miti olirraa citee dhufe waaqayyo oolchuu hin dadhabne. Anni namaa kenne immoo hin komatamus waaqayyoon hin komatamus. Ani dhugaa baay'ee tokkoon gadde viidiyoo kana yeroon argu keessi koo baay'ee na gaddes baay'ee na cabes baay'ee rifadhees. Viidiyoo ishii jala seenee yeroo ilaalu
dhugaa rabbiiti jechaadha. Maatii ishiillee kan poostii goote, dhala ishiirree haadha fi abbaa ishiillee poostii of jalatti goote. Bakka yeroo galuudhaa kaatoo gammachuu addaatiin gammaddee gara biyyaa otoo imaluuf karoorfattee jirtu seexanni dalga galtee akkasitti kutuu ishiitti dhugaa baay'ee keessi koo nagaddachaa. Waamiti wanti godhanis hin jiru. Waaqayyo jajjabina maatii ishiitiif haa kennu. Ishii immoo mootummaa isaa keessatti ishii haa yaadatu. Isa lafarratti dadhabde malee ittiin boqonne hin nyaanne Saa'olii keessa boqonnaa bara baraan akka jiraattu Waaqayyo ishii haa gargaaru. Kanaaf wanti godhanis wanti jedhanis hin jiru. Kuni waan dhumataadha. Kuni waan cufamedha. Waan harka namaa banuu miti. Dhumataadha jechaadha. Waan dhumataa kana maal godhu wanti godhanis hin jiru. Keessuma ofitti gubachaa gaddaa boo'aa fuudha malee maatii suni maatii sana mudhii isaanii rabbiin haa jabeessuu fi dhala ishii immoo ishii dhafaa guddisu maal godhure dhugaa gammachuu addaa gammaddee xiyyaara keessatti illee viidiyoo waraabdee poostii of goote. Yaa carraa ilma namaa kana. Carraan ilma namaa kun ijoollee gisee tokko gisee akkasitti itti ilaalan gabaabduudhaan anuma amma xiqqootti ilaalle lubbuun namaatis itti baddu kana. Kanumaaf jecha wal jibbanii, wal abaaranii, wal arrabsanii, wal irratti ka'anii lammaffaa immoo waan jallinaa hojjetanii waan gaarii dhiisanii bakka waan boru ittiin mootummaa Waaqayyoo keessa ittiin galan dhiisanii waanuma darbu kana faana girrisaa oolla dhugaa. Waan baay'ee na hubachiise duuti micoo kanaayi. Jireenya ammamiif akka gabaabduu taate illee jireenyi biyya lafaa kanarra gaggabaabduu akka taate hubadhe. Waaqayyoon jajjabina isaaniif haa kennu, maatii obsaa kennu. Ofisuma kana jechuun barbaade hordoftoota isaa naalikooti balaa akkanaa Waaqayyo sinaa oolchu. Maatii keessanis jireenya keessan haa oolchu, balaa tasaa hundumaa sinaa oolchu oolaa isiniin jedha. Waan dhaggeeffattaniif galata.